Ashamaa harka fuunee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaatuuf nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Haddallee viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoon adda qabadhe isinii deebi'ee warroota biyya Arabaa kamirrayyuu jirtan ni ilaallata jechuudha. Dhugatti ergaa ariifachiisaa isin biraan gaha. Warri dhageessanii warri hin dhageenye ammoo gara chaayinaalii kiyyaatiinis kan hin dhageenye akka qaqqabuuf jechuudha. Viidiyoo kana hunda keessaniif sheer akka gootan maqaa waaqayyootiin isin gaafadha jechuudha. Maaliif biyya kamirrayyuu kan jirtan keessattuu warri Saawudii Arabiyaa keessa jirtan kanarratti baay'ee sodaattanii jirtan jechuudha. Isin qofa osoo hin taane kamirrayyuu biyya kamirrayyuu warri jiru warri biyya Arabaa kamirrayyuu jiru ni sodaata jechuudha. Gara viidiyoo kiyyaatti kaarraatti osoo seenne dura jechuudha. Tanaan dura viidiyoo gadi isinii dhiisam yoo Dubaayii keessatti lubbuun ishii darbe isinii jedhee isin biraan gahe san irratti jechuudha. Namni sobaam jettiin hin duuneen Dubaayii keessa hin jira warri jettan jechuudha. Namni lubbuun namaa darbutti hin jaalatu yookaan mootiyyuu du'iinsa namaa namni hin jaalatu. Kanaan isin biraan gahe jayyoon duute warri maqaa ishee na gaafattan Tigist Mokonnon jedhamti. Dhugumatti duute jirti. Rabbi lubbuu ishee haa maaru. Tokko dhuftaniituma jechuudha. Akkuma talbaa eela irratti naqanii cici jettan osoo viidiyoo iyyuu hin dhaggeeffatiin koomentumaaf kaatu ni jira jechuudha. Nama tokko 4 haga 5 ni jirtanii sanii olus ta'uu dandeessanii. Nama akkasii saniif bootaa kiyyaa miti. Siruma YouTube chaayinaalii kiyya jalaan remove isin godha jechuudha nama akkasii san. Siruma viidiyoo kiyya ka ammaan booda gadhiisus katanaan dura gadhiisallee siruma akkasiin ijaan arginu hin godha. Maaliif namoota sirnaan na dhaggeeffachaa jiru hordoftootan tiyya kan ani haasa'an gorsa isin dabarsuura achi jalatti koomentiidhaan wal gorsan gorsa adda addaa wal dabarsan ijoollee baay'eetu jira waan ta'eef ijoollee sanii namootiyyuu akka na jalaa hin burjaajessineef koomentii keessaniin jechuudha. Chaayinaalii kiyya jalaan isin baasaa jechuudha. Kun ani koomentii keessaniif boota hin qabu. Ani garuu ijoollee hordoftoota tiyya akka seeran na hordofan ka barumsa irraa argatan barumsa iyyuu argachuu habaatanii dhageettiidhaaf kan dhagahan akka na jalaa burjaajessitan hin barbaadu sila ta'eef jechuudha. Mucayyoon duute namni mootiyyuu du'a namaatittis kan hawwuun jiru. Tokkoffaa sababa akkamiitiin duute ka jedhan ni dhukkubeetti qorsa yookaan ammoo dawaa ilkaanii fudhattee san sababa sanii qaamni ishee buufamee duute jedhu. Lammaffaa irratti dhukkubeetuma jarri mana yaalaa geessuu didanii bakkuma cisteetti hafti jedhanii. Kana lamaan keessaa kan ittiin duute Rabbi tokkicha beeka jechuudha. Lubbuun ishiin darbe hin darbeedha. Kanarraan kanaaf ammootiyyuu azalatti dhuftanii waanuma hin taane kan barreessitan I don't care. Annama akkasiisanii ammas taanan hadhas borus bootaa hin qabu. Garuu ammootiyyuu chaayinaalii kiyya jalaan isin balleessa jechuudha. Bilookin isin godha. Kana warri seeraan na hordoftanii dhugumatti jechuudha. Kan afaan hin dabarsurra koomentiidhaan yaada gaggaarii walii kennitan Rabbi beekumsa kana caala sinaa kennu yaada kana caala bal'isee Rabbi sinaa kennu bakka isin jirtan hundatti Rabbi nagaan eegee gara biyya keessaniitti isin galchu jechuudha. Ijoollee akkasiisan dhugumatti karaa dawaa saniin kan fudhattu yoo ta'e baay'ee barumsa guddaa irraa argattan. Karaa dawaa fudhattee dhugumatti kan lubbuun ishii sababa saniin kan darbu yoo ta'e barumsa guddaa irraa argattan. Maaliif qorsi tokko yoomiyyuu faarmaasii deemtanii kan bitattan yoo ta'e osoo hin marammaramin jechuudha. Dhibee keessaniif osoo marammaramin yoo kan fudhattan ta'e yookaan mootiyyuu ekspiraayideetiin isaa kan irra tare yoo ta'e akkasuma mootiyyuu marfee ekspiraayideetiin irra tare qorsa ekspiraayideetiin irra tare kan fudhattan yoo ta'e dhugumatti waan biraatti jijjiiramee lubbuu keessanii irratti illee dhiibbaa geessuu danda'a jechuudha. Kana akkanaa hubattaniif lammaffaa kan qabadhee isin deebi'ee gara viidiyoo kiyyaatti kaadhaatti yoon taruutti jechuudha. Akkuma beekamu hundi keessan illee dhageessan dhaga'uus baattan jechuudha. Warra jiraattota warra Saawudii Arabiyaa keessa jiraatan namooti lamatu daawwiidhaaf gara Itoophiyaa deemee jechuudha. Yeroo kanatti isaan Itoophiyaa qofa daawwatanii gara Suudii deebi'uu osoo hin taane Itoophiyaa irraan gara biyyoota biraa deemuu fi Jarman Kanaadaa deemuu fi kana qabatanii shaanta isaanii qabatanii birri riyaala miti sila
Itoophiyaarraa gara biraa deemuuf ta'aniif iyyuu doolaaratti jijjiirrataniiti kan isaan deeman jechuudha. Yeroo kanatti booletti bu'anii akkuma nama booletti bu'anii booleedhaayyuu sa'aatii 2 akkas turan jechuudha gara hoteela kireeffataniitti deemuudhaaf. Akkasuma taaskii qabatanii gara hoteela kireeffataniitti yeroo imalan jechuudha. Taaskiin bakka hoteela isaan kireeffatanii yoo gahu isaan keessaa gadi bu'uu fi taaskiin jechuudha isaan keessaa lafatti gadi bu'uu fi balbala faanii yookiin ammoo iyyuu barri makiinaa cufatanii meeshaa isaan qaban wanni isaan qaban hunda ciratanii kan isaan deeman jechuudha. Kana jechuun ammoo iyyuu Itoophiyaan hattuudha. Itoophiyaan hattuudha jedhamte bakka jedhamte. Kuni baay'ee ulfaataadha dhugaan isin jedha. Baay'ee dhugumatti sammuu aduu jechuudha warri amma Itoophiyaa keessa jiraatan warri taaskiidhaan akkasitti nama ciratan kan nama daawwiidhaaf jiraata biyya biraa daawwiidhaaf biyya isaanii dhufe kan akkasitti cirataniitiin qullaatti hambisan wanna isaan qaban moobaayila birrii uffata waan isaan qaban hunda homaa isaan keessaa gadi ba'uu fi barri cufatanii jalaa fiiguun takkuma jechuudha. Haga ammaatitti wanni isaan irra gahan hin jiru. Mootummaan illee waan kana irratti silaa gad bu'ee maqaa nama tokko nama lamaatiin maqaan Itoophiyaa guutuun baduu hin qabdu. Akkasuma immoo warri jiraattonni lammiin Itoophiyaa warri Saawudii Arabiyaa keessa jiraatan Itoophiyaan hattuudha jedhaniitiin ittiin guuteessan jechuudha. Warri Saawudii Arabiyaa keessa jiraatanii qofaa miti warra biyya Arabaa kamirrayyuu jiraatan Itoophiyaan hattuudha jedhamte bakka jedhamte. Social media hundarratti bahamee haasa'amee jira. Warri Arabiffa dhagaan hundi isaaniitu ni dhagan jechuudha. Arabiffa qofaa miti Amaariffaan jalaa torgoman jechuudha jara lamaan kunoo amma asirratti argitan tana jara dargaggeeyyiidha. Lachiyyuu ciratan qabeenya isaanii cirataniiti ka isaan qullaatti hambisanii haga ammaa homaa wanni isaanii irra gaane hin jiru jechuudha. Kana jechuun ammoo iyyuu dhugumatti biyyatti baay'ee gattiqqeessa. Baay'ee of tuffachuu nama tuffachiisa jechuudha. Amma fakkeenyaaf ani Itoophiyaa jechuu kiyyatti nan saalfadha. Sababa nama tokko nama lamaatiif jechuudha. Kuni kan lammii ofiitii irratti barate jechuudha. Amma fakkeenyaaf dubartiin takka shamarran biyya Arabaa kamirrayyuu jiran yeroo ka waggaa 2 ka waggaa 3 ka waggaa 4 dhiiga ofii asitti xaragatanii daaraaf daakuu ta'anii yeroo biyya ormaatii gara biyya ofiitti galan booletti eeganiitu mucucuk irraa godhan waan isaan qaban haga mormaa haga gurraa haga waan isaan qaban irratti gadi ashiishii xabuufanii irraa xaraganiiti kan deeman. Kuni lammii ofii irratti barate bineensi afaan dhiigaa ani dhugaan isin jedha baay'ee dhugumatti baay'ee nama gaddisiisa gochi kun. Gocha suukaneessaa jedhamu keessa isa tokkodha jechuudha kun. Kun ammoo iyyuu maqaa biyyattiillee baay'ee tureessa baay'ee gadi qaba baay'ee nama saalfachiisa. Itoophiyaan nama daawwiidhaaf biyya ishii dhaqu hatte jechuun ciratte saamte jechuun baay'ee nama saalfachiisa. Kana yeroon jedhu kanaan ani isin biraan gahuuf jechuudha. Ta'ee warri Saawudii Arabiyaa keessa jirtan akka sodaataa jirtan himaa jirtanii yaa ta'u malee warra Saawudii Arabiyaa qofa osoo hin taane namni biyya Arabaa kamirrayyuu jiraatu sila sooshaal miidiyaa irratti faca'ee dhagahameef jechuudha ni sodaata. Kanas ta'ee isaan Saawudii Arabiyaa keessatti tanaan durallee daa'ima jiraatti kan isaan hataniitiin birrii ittiin nyaachuudhaaf wanni jedhan. Ammallee deebi'ee jarri isaanii Araboonni kara Itoophiyaatti yoo dhufan ciratanii kunoo qullaatti hambisanii jiran. Ani kana isin biraan gahuuf jechuudha tokkoffaa irratti of eeggannoodhaan gara biyya keessanitti galuudha. Osoo bakka jirtan sanii hin socho'in maatiin keessan booletti isin eeguu qaba dhugaan isin jedha. Nama meeqatu ijoollee meeqatu ka waggaa 4 ka waggaa meeqa biyya ormaatitti bifa ofii jijjiirratee yeroo galu harka qullaa kan galu jira jechuudha. Lammii ofiitiin kan hojii ofii hin hojjanne kama dhiiga namaa nyaachuuf ta'utu jira jechuudha. Kuni inni jireenya gubbaa tanarratti nyaate malee kan lafa jalaa ganaa isa eeggata. Dhiiga namaa nyaachuu miti sobaa waan namaan jechuun iyyuu baay'ee cubbuu keessa nama galcha. Cubbuu kana hin jedhamne jechuudha.
teessatuma mootu iyyuu dhiiga namaa hoo nyaatu daraan san caala ulfaataa deema jechuudha. Yaa ta'u iyyuu inni addunyaa kanarratti jiraate ati garuu ifaajee kee waggaa meeqaa akkuma dhayxa yoo itti of gattu ta'e kan nama eegu rabbuma garuu rabbi jalattis namni of eeguu qaba. Kanaaf jecha yaa ijoollee biyya Arabaa kamirrayyuu jirtan jechuudha. Dhiira shamarran jedhee adda hin baafatu jechuudha kuni. Kanaaf yeroo biyya ormaatii gara booletti buutan baay'ee ulfaataadha. Kama duraanii caala baay'ee ulfaatee jira. Dhugumattiin jedha boolee keessaa yookaan immoo Addis Ababa keessaa bahee akkamittiin gara biyya kiyyaa ga'a maatii kiyya biraan nagahan gahaa jedhanii assaaba jechuudha ijoolleen. Dhuguma yaaddoon nama keessa jira. Sila hattuun baay'atteefu jechuudha. Hattuu tana takkitti qabanii osoo harka irraa muranii hin deddeebi'u ture. Garuu mootummaa illee waan kana irratti xiyyeeffatee yookaan immoo gadi bu'uun poolisoonni achi keessa homaa hojjetaan jiran poolisoonni hattuudha. Kanan isiniin jedha yaa obboleeyyan kiyya yeroo booletti buutan maatiin keessan isin dura bu'uu qaba jechuudha. Bakka kana wanni jiru kana jalatti ammoo rabbi sinaa eegu viidiyoo tana hunda keessanuuf sheer akka gootan abdiin isinirraa qaba jechuudha. Kun ammoo baay'ee dhugumatti baay'ee maqaa namaa gadi xiqqeessa jechuudha. Nama saalfachiisa sirumayyuu nama saalfachiisa jechuudha. Akkasii wanni ta'ame kana viidiyoo biraatiin walitti deebina haga walitti deebinutti immoo nagaan naa tura.